raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo daf dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Haaga dhagaya raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa daba dararaaf ajjeechaa uummata oromoo irratti raawwatamu iyyaafatee gabaasuun uummata isaa sagalee dhabeef sagalee ta'uu akkasumas qabsoo uummanni oromoo bilisummaa ofii isaa fi walabummaa biyya isaa oromiyaaf taasisu irratti uummata oromoo bal'aa dadammaqsuu fi humneessuu keessatti biyyoota hambaa irraa qabuun hanga bosona oromiyaatti hayyootaa fi qabsaa'ota oromoo iyyaafatee dubbisuun toora dambalii gabaabaa fi intarneetaan uummata oromoo gamaa gamanaa keessaa alaa wal dhageessisuu irratti hojii cichoominaan hojjechaa jiru amma immoo daran bal'isuun hagayya bultii tokko bara 2020 irraa qabuun tamsaasa isaa toora saatalaayitiin eegalee jiraachuu isaa aaga isiniif labsa. Haaluma kanaan oggayyuu guyyaatti yeroo lama akka lakkoofsa Empire Ethiopia takkaa'u Abashaatti guyyaa keessaa sa'a 7:00 walakkaatti galgala galgala immoo sa'a 2:00 walakkaatti karaa saatalaayitii Naayilsaat frikuwensii 12728 megahertz polarizeeshinii vertikaal siimboleet 27500 FEC 5.6 yookaan 5/6 irraan ordofuu dandeessu. Raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa. Harka fuunni dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo nagaan keenya bakkuma teessanii irraa sagantaa keenya hordofaa jirtan cufattis haa ga'u. Ashamaa sagantaa keenya kan hagayya 10/2020 dheengaddaatiin naftanyaa jechuun maal jechuu akka ta'e faayidaalee fardiin uummanni oromoo fi ilmaan naftanyootaa qaban kan walitti araaramu hin dandeenye maal fa'i akka ta'an akkasumas egereen oromiyaa fi impaayira Itoophiyaa maal ta'uu akka danda'u ilaalchisuudhaan marii kutaa tokkoffaa waayilli keenya aadde Dammee Asaffaa hayyuu fi qabsaa oromoo gameessa obbo Moosisaa Oosaa waliin taasifte isin biraan ga'uun marii kutaa lammaffaaf kan xumuraa qophii keenya itti aanuun qabannee kan isiniif dhihaannu ta'uu isinitti dhaammannee addaan ba'uun keenya akkuma yaadatamu kunoo gaa har'as uumaan faroon qajeelchinaan marii kutaa lammaffaaf kamaayessaa qabannee dhihaannee jirra. Akkasumas oromoonni biyya Ameerikaa magaalaa Kolombas Ohaayoo keessa jiraatan hiriira mormii habashoonni magaalicha keessa jiraatan qopheessan fashalsuu isaanii ilaalchisuunis kurfii gabaabaa qopheeffanne qabna hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana turaa jechaa amma kallattumaan gara marii waa'illi keenya aadde Dammee Asaffaa hayyuu oromoo obbo Moosisaa Oosaa waliin taasifteettan isin dabarsaa itti dhihaadha. Yeroo tokko na yaadadha Profeesar Makuriyaa Bulchaa impaayirri dimokiraata'een beeku impaayirri hin diigama malee kan jedhu barreeffama isaanii barreessan tokko dubbiseen ture. Egaa amma akkasiin jechaa jirtanitti immoo Itoophiyaan impaayira humnaanitti uumame biyyi Itoophiyaa jedhamu kuni sabatu wal barbaadee walitti dhufee waliin mari'atee ijaarrate osoo hin taane humna qawweetiinitti walitti fidanii. Biyya humnaan ijaaramteedha, afaan qawween ijaaramteedha jechaa jirtu. Warri Itoophiyaa kana dimokiraatessina jedhan kunigaa impaayira ta'uu Itoophiyaatti hin amanan immoo eessarraa ka'anitu kana yaadu jettaniitu yaaddu bunuusi. Isa kana isaanumaan itti gaafatte wayyaa Itoophiyaan impaayira ta'uu ishee mootonni Itoophiyaa iyyuu jechaa turani dhossaan qabu ture. Itoophiyaan impaayira impaayira ni dhumaa. Kan impaayira sana bulchaa jira Haayile Sillaaseedha. Tewdiroos Minilikfaa impaayira jedhamu turani. Impaayirummaan Itoophiyaa gaaffii jalaa hin jiru.
warri amma Ethiopian Empire miti jedhani gaala fasaanii fidanii jedhanii kanatti fakkaatutti bara 1974 yeroo Haayile Sillaaseen kufe gargiin dhufe biyya sana sooshaalizimiin hin bulchaa'ile Ethiopian Empire ta'uun ishee yagguu si hafe kan jedhan qabu. Garuu empire jechuun empire isaa classical empire isa jedhan isa bara Roman Empire, Persian Empire, isa bara British Empire sana qofaa miti. Hariiroon warra uummata qabatee fi uummata qabamee jiru hin jijjiiramne bara darbiin dhufes. Xinnoodha waan jijjiirame yoo jiraate. Qabsoodhuma uummataati waan tokko tokko fooyyaa dhufu malee haalli suni haalli hariiroo isaan gidduu jiru waan hin jijjiiraminii fi Itoophiyaan ammallee hariiroon Itoophiyaan isteetiin suni qabu uummata Oromoo wajjin empaayirii fi uummanni humnaan qabamanii isa jala bulan qabaniiti kan jedhu jenna nuyi. Empaayiriin dimookiraata immoo kan jedhame inni kun seenaa dhumarraa ka'uun empirikaal daataa dhumattu jira. Kanaan dura empaayira dimookiraata'ee argine hin beeknu. Empaayiroota waggaa 200-260 duraa yoo dhiifne dhiyoodhumatti empaayiroon akka Soviet Union faas faca'aniiru. Empaayirri biyya Ingilizii fakkeenyaa fi aduun hin dhiitu jedhama ture empaayira sana keessatti. Empaayirri Ingilizii illee faca'eera. Maaliif aduun hin dhiitu jedhama ture? Maaliif akkas jedhu turan? Kan akkas jedhanii fi biyya lafaa kana keessaa iddoo baay'eedha uummattoota qabatan qabu ture warra Ingilizii. Iddoo isaan qaban tokko immoo aduun dhiyoo iddoo biraadhaa immoo hin bari'aga. Iddoo biraadhaa sana immoo immoo dhiyoo addanaa immoo hin bari'a. Kanaafi aduun hin dhiyoo empaayira Ingilizii keessatti jedhama ture. Warra Afrikaadhaa jalqabanii amma Eeshiyaa qabu turanii biyyoota qabatanii. Biyyoota koloneeffatanii iddoo hundumaatti biyya lafaa guutummaarraa gatii qabaniif kan of jala bulchanii yeroo hundumaa isaanitti aduun hin dhiyoo jedhama ture jechaa jirtu. Haa ta'u meegaa furmaata ammaa jettanii isin heertan keessaa tokko sabni Oromoo akkuma ta'ee qabsoosaa karaa siyaasaas karaa dippiloomaasiis karaa hidhannoos geggeessee biyya ofiisaatii gadi dhaabbachuu qaba. Kan jedhu dubbattu warri immoo Itoophiyaa dhuma kana keessatti rakkinni Oromoo kun furmaata argata Itoophiyaa dhuma kana dimokiraatessinaa jedhan immoo warra Oromiyaa walaboomsina jedhanii fi deebii isaan kennanii isaan kun addunyaa isa ammayya ta'e kana wajjin deemaa hin jiranii jiyoopoolitiksiin hin gallee fi hin danda'amu. Walabummaan yeroo ammaatti addunyaan hin fudhatu yaadi kun yaada booddee tafaadha. Jaarraa 21 keessatti bara biyyi lafaayyuu tokko ta'aa jiru globalizeeshiniin jiru kana keessatti warri kanaan adeemanii gowwaadha isiniin jedhu. Mee isaan kanaaf deebi attamii qabdu obbo Moosisa? Ani isaan kun waan haasa'an hin beekaniin jedha malee gabaabaadhuma maaliif. Erguma globalization isaan jedhan dhufeeti Eertiraan Itoophiyaa irraa buqqaate. Erguma globalization isaan jedhan kun dhufeeti Soviet Union gargar faca'ee biyya 15 ta'e Armeeniyaa, Azerbaijaan, Lithuaniyaa, Moldova, Russia achi keessaa ba'anii biyya haaraa haaraa ta'anii. Ittuma isaan globalization jedhanii Yugoslaaviyaan gargar faca'ate Croatian, Slovenian, Kosovoon, Bosnia Herzegovinaan achi keessaa yaa'anii. Utuma isaan globalizeeshinii jedhanii Sudaan iddoo lamatti cite Sudaan kibbaa fi Sudaan ta'ee jiyoopolitiksii kan hin hubanne warra akkas jedhuudha natti fakkaata. Malee jiyoopolitiksiin amma lafarra jiru lafarras kan ture amma ammaatti waan nuyi jennu kana waan faallessu tokkollee hin argine nuti. Duris yemmuu adda bilisummaa dhaabbate fakkeenyaa fi yemmuu gabaabsan Oromoo ijaaramuutti ka'ee warra akkas jedhan turaniiru. Yeroo sana immoo maal jechaa turanii warri kun hin gallee fi waa'een biyya lafaa hin gallee fi biyyi lafaa sooshaalistii ta'uuf deemti, koominiistii ta'uuf deemti. Kanaafi warri kun wallaaloodha jedhanii warra dhaabamee soon jedhufaa dhaabbatanii dargii wajjin hojjechaa turanii biyya koominiistii dhaabuuf irra carraaqaa turantu turan yeroo sana. Yeroo sana sabbootiin keenya warri adda bilisummaa Oromoo dhaabanii lakkisaa jarri kun hin gallee fi hin beekanii. Fedhiin uummata Oromoo kan bakka ga'u mirga isaa eegsifachuudhaan malee koominizimiidhaanis miti kan jiru yeroo sanas
itu mahin bekan isa wallalo da dunyan bin galle fitu masanjara ni didani yau sanasi abotin kenya double sumal abami har rawa game ga gafurtami shan furtami ya boda muta nyilallo yero baye su darbe garu nanena ne sejirar wani yaus komunisti sana komunisti biya gona da ne sejirar kana namun dintu beka war musa gona da ni war rabasha wajin jecha tan har ay sayru baye insani duaniro sirni abashaa nyaateera lafti isaan ga'an tokko hin jiru utuu isaan achi biyya kana kominiistii goona jedhanii dargii wajjin hojjetanii uummata fichisiisanii warri sabboontonni gadi ba'anii tuqabsa'anii sabboontota Eertiraas jechuu dandeenya, Tigraayis jechuu dandeenya, kan Oromoos jechuu dandeenya mootummaa dargii kana utuu lolanii kuffisanii kunoo iddoo kana jirra amma har'a. Maaliifi yeroo sabbootiin keenya warra baa'u jaalan kan jedhanii har'allee hin dulloomne har'allee akkasuma addunyaan gara sabboonummaatti deema amma si'an addunyaan kuni gara sabboonummaatti deemaa jira isaan immoo gara addunyaan itti deemu gatii arginu wallaaloodha inni hin jiran egaa hiikaadhuma wal'aalaa fi beekaatu iddoo jijjiiree inni dhumatti dhiifna malee waan biraa waan jennu hin qabnu jechuun barbaada. Tolegaa haa jennumee Oromooni gatiisa baasis hundumaa baasee qabsaa'ee qabsoosaa bifuma ammaa isin dubbattan kanaan geggeeffatee Oromiyaan walaba taate ijaarratee adeemu. Oromiyaan walaba taate faayidaa addaa Oromoodhaaf isheen laattumee haga tokko tuu heertanii isa kana qofammoo miti Oromiyaa walaba taate keessatti Oromooni rakkina hin argatu jechuudha. Rakkina irra qabu kana hundumaa hin argumoo. Haala akkamiiti Oromiyaan walaba taate kun akkuma biyya isa jannata ishee lafarraa taate jettanii yaaddu Oromoodha? Gaariidha. Oromiyaan walaboomee jannata biyya lafarraa taa jedhee yaaduwanii namoonni akkas yaadanis baay'ee jiru natti fakkaatu warran beeku. Oromiyaan walaboomee rakkina mataa isaatii qabaachuunsaa hin hafu maaliifii uummattoonni biyyoonni walaboomanii jiraatanii rakkina baay'ee kan qaban jiru. Gosi rakkina isaa Oromiyaan qabaachuuf deemu garuu gosa rakkinaan manni qaburraa adda ta'a. Rakkinni inni amma qabu kan eenyummaa isaatti rarra'edha. Oromummaa balleessuuf, Oromiyaa diiguuf, ilmaan naftanyaatti ka'anii eenyummaa isaa balleessuuf waan hojjechaa jiranii fi isaan kana irratti qabsaa'u turraa jiraate innaan isaan irratti qabsaa'aa jira. Isarratti dabalee ammas rakkina misoomaa qaba. Ijoolleensaa gahaa hin baranne, biyyisaa misooma hin qabu, qabeenyisaa. Biyya Oromiyaatti saamamee iddoo biraatti geeffama. Kun kun hundumtuu rakkina inni har'a qabu. Gaafa inni bilisoome rakkinni inni waa'ee misoomaa ammayyoochuma jiraata. Rakkinni inni afaan keenya waggaa 150 beekaa boodatti hanbifamee isa guddisu ammallee achuma jiraata. Rakkinni inni aadaa keenya waggaa 150 boodatti hanbisuuf irratti karoorfatamee warra abashoo ta'anii hojjetamee ammallee achuma jiraata irratti hojjechuu barbaada. Erguma Oromiyaan walaboomee booda. Oromiyaan walaboomuun rakkinni inni hiiku rakkina isaa vital national interest jennu kanneen akka eenyummaa isaatti rarra'anii. Biyya Oromiyaa walaboome keessatti uummanni Oromoo qabeenya isaaf lafa isaarratti abbaa ta'a. Gaaffiin hin jiru kanarratti. Abbaan barbaade lafa isaarraa isa buqqisee gurguruu hin danda'u alagaan. Mootummaa mataa isaatiitu jiraata. Mootummaan uummata mataa isaa lafa kanarraa buqqisee akka inni alagaatti hin gurgurree fi uummanni isaa hin eega. Alagaan akka barbaade egaa lafa isaarraa buqqisuu hin danda'u jechuudha. Lammaffaa yeroo mootummaan Oromiyaa dhaabbatu murtiin godhu sochiin biyya sana keessatti godhu hundumaa harka 100% fedhii yookaan immoo intirestii uummata Oromoo irratti kan xiyyeeffate ta'a. Hayyama mootummaa federaalaa yookaan mootummaa gara biraa isan barbaachisu yoo faayidaan uummata Oromoo inni irratti xiyyeeffatu kan mootummaa federaalaa kan tuqu yoo ta'e jedhee sodaatee hin dhiisu yemmuu biyya mataa isaatii qabaatu darbee sadarkaan jireenya isaatii inni living standard afaan ingiliziitiin jedhan kuni harka 100 ol ka'a. Akka hayyuun Oromoo tokko Dr. Kabbadaa Fedhaa jedhaman qoratanii OSAA irratti 2018 dhiyeessan irratti afaanii warra ikoonoomistii kanaan GDP per capita waan jedhantu jira. Bara sana keessa Itoophiyaan walumatti Oromoo dabalatee uummanni Itoophiyaa per capitaan GDP isaa 172 ture. Tole. Kun egaa
kan Itoophiyaa guutuuti Oromoos dabalatee kan Itoophiyaa Oromiyaan keessa jirus dabalatee jechuudha. Garuu hayyuun kuni ammattuu Oromiyaan Itoophiyaa keessa hin jiru ta'e immoo kan Oromiyaa qofaa maal ta'a laataa jedhe immoo ilaale. Gaafa ilaalu qofaatti Oromiyaan utuu Itoophiyaa wajjin hin jiru ta'e GDP per capitaansaa 10,439 ta'a kan jedhurra ga'e. Maa jechuudha kuni Oromiyaan Itoophiyaa wajjin jiraachuun sadarkaa jireenya Oromoota boodatti harkise harka dhibbaanii jechuudha. Mee obbomoosisaa jechuma GDP per capita jedhu kana afaanuma salphaadhaan nuu ibsa. GDP ni afaanii Ingiliziitiin Gross Domestic Product jedhama. Jechuun maal jechuudha kuni biyya sana keessatti waan oomishamu oomisha qofaa yoo ta'in sarvisii Ingiliz kan kennamu walumatti waggaa tokko keessatti walitti ida'anii isa kana immoo lakkoofsa uummata biyya sana keessa jiruutiin immoo hiru. Yemmuu hiran egaa nama tokkoof hammam ga'a waggaatti jechuudha. Tole. Nama tokkoo fi egaa bara 2018 waan biyya sanatti oomishamee fi hojjetame yemmuu maallaqatti jijjiiramu. Erga jijjiiramee booda immoo uummata biyya sana keessa jiru mata mataatti yemmuu hiramu Itoophiyaa keessatti nami tokko 720 argate ture jechuudha. Garuu utuu Oromiyaan Itoophiyaa wajjin hin jiru ta'e kan Oromiyaa qofaatti waan achitti oomishamu maallaqatti jijjiirre lakkoofsa uummata Oromiyaatiin mata mataatti irreerraa futu ta'e nami tokko 1439 argata ture jechuudha. Isa amma Itoophiyaa wajjin jiraatee argaturra dachaa argata ture jechuudha. Kana gaanii living standard inni jedhanii isa kana Oromiyaan Itoophiyaa keessa jiraachuurraan kan ka'e sadarkaan jireenya Oromoo gadi bu'e jechuudha baay'ee. Yoo qofaasaa jiraate iddoo sana ga'aa jechuudha. Faayidaan Oromiyaan qofaatti ba'u maali waan naan jetteefan jedhu. Kanaachis qabxii baay'eetu jira. Afaanii keenya caalaa dagaaga ture tokko faa Oromiyaan biyya walaba ta'e biyya federaala warra amma kana jiran kana wajjin jiraachuun afaan Oromoo afaan Amaaraa kan waggaa 150 qabeenya keenyaan guddate afaan keenya immoo kan bara 150 karooraan boodatti hanbifame kana lamaantu waliin dorgomuuf deemaa jechuudha biyya kana keessatti. Yoo garuu biyya walaba qabaanne afaan keenya afaan kamiin hin dorgomu warri biyya keenya dhufu afaan keenya baru afaan keenyaan hojjenna afaan keenya akkuma sila kaasee ture afaan saayinsii lolaa afaan saayinsii ikoonoomii afaan saayinsii hawaasummaaf kan kana fakkaatan ta'a akkuma afaan uummattoota gurguddaa addunyaa iddoo guddaa argataa jechuudha afaan keenya. Kanaachi immoo aadaan warra Abisiiniyaa kuni aadaa warra kaaba Itoophiyaa ammaa kuni aadaa dimookiraasii hin qabani qabaatanii hin beekani yoomillee. Aadaan Oromoo garuu gadaanii aadaa dimookiraasiiti. Oromoonii aadaa dimookiraasii illee qaba. Yoo Oromiyaan qofaatti ba'e dimookiraasii amma waggaa 150 Finfinneennee ijoollee keenyatti dhumte kana Oromiyaa keessatti fiduun hin danda'ama. Oromiyaan qofaatti mootummaa godhate dimookiraasiidhaan nagaadhaan ollaasaa wajjin wal hubannoodhaan buluu hin danda'a. Warra isatti naanna'anii jiraniifillee fakkeenya ta'uu danda'a kan jedhu ni aadaan. Kanaaf amma tuuluma Itoophiyaan dimookiraatofte illee Oromiyaan Itoophiyaa keessa turuun faayidaa Oromootaa guutummaatti hin eegu. Kanaaf mootummaa walaba Oromiyaa ijaarrachuutu irra wayyaaf uummata Oromoofiin jedha. Kana faayidaan Oromiyaan biyya ta'u. Tole egaa Oromiyaa walaba oomte kana keessatti egaa amma yeroo ilaallu Itoophiyaadhuma keessa waggaa 150 oliif jiraatteetti Oromiyaan akkasumas immoo lafa Oromoorraa sabaaf sablammooti biroon achirratti qabeenya horatan baay'eetu jiru. Gaafa Oromiyaan walaboomte kana warri kun maal ta'u qabeenyi isaanii Oromiyaa walaboomte keessatti hariiroo Oromiyaan sabaaf sablamoota Oromoon taane lafa isheerra amma jiraataa jiran wajjin hin qabaattu bifa attamii qabaataa keessumaa qabeenyi namootaa attam ta'a isa kanan kaasu namooti yeroo baay'ee ololli geggeeffamus jira gaafa biyya walaba ta'e qabatanii sakaanuu of keessaa hiriyanii baasuuf taa'uu nama ajjeesuuf taa'uu kan jedhan jiru. Mee haga tokko mul'ata Oromiyaa walaba oomte sabaaf sablamoota biroodhaaf qabdu akkasumas immoo sabaaf sablamoota isheetti naanna'anii jiraniif qabdu utuu ibsitan.
Oromiyaan walaboome ummatoota Oromorraan alattiin Oromiyaa keessa jira kan ibsa daachisa kan jedhanii olola. Oromiyaan walaboome keessatti ummatoonni Oromoo keessa jiraatan Oromorraa alatanii alagaarraa alatanii mirga walqixa qabaatu. Mirga walqixaa fi dirqama walqixa qabaatu. Mirga yemmuu jennu mirga gosa lamatu jira. Tokko mirga mata mataa fi mirga waloo kan jedhanii mirga dhala namaa. Inni kun egaa mirga dhala namaa yemmuu jennu isaa mirga uummata jargiisa civil rights jedhanii mirga politikaa keessaa qooda fudhachuuf lamuuf filuu mirga political rights jedhan mirga siyaasaa. Kana achis immoo mirga hawaasummaa mirga ikoonomii kana hundumaa hin qabaatu. Akkuma Oromoon qabu qabaatu. Mirga dhala namaa akka nama tokkootti mirgi isaanii immoo akka tuutaatti mirgi isaaniin kabajama. Mirga seera duratti walqixxummaa argachuu Oromoorraa dhalatanii Oromoorraan dhalatanii lammii Oromiyaa amma ta'anitti lammii Oromiyaa qofaa miti yeroodhaaf dhufanii Oromiyaa keessa illee jiraatan tu lammii iyyuu hin ta'in tu siidanii hin ta'in mirga walqixa qabu waa'ee mirga seera duratti. Bilisummaan ba'anii galuu. Bilisummaan hojjetachuu, amantii barbaadan duukaa bu'uu, aadaa isaanii kunuunfachuu, mirga barnootaa, mirga waan sammuu isaanii keessa jiru dubbachuu. Kana hundumaa waan Oromoon qabu, waan namni Oromoo irraa dhalate tokko qabu, waan isaan hin arganne tokkollee hin jiru. Uummatoonnii fi namoonni uummatoota biraarraa dhalatan Oromiyaa keessa jiraatanii Oromiyaa walaboomirraa waan abdatan malee waan irraa sodaatan jiraachuu hin qabu. Tokkoffaa. Haalli jireenya isaanii living standard amma jennee ol ka'a kan Oromiyaa duukaa. Kan amma argatan irra caalaa argatu. Lammaffaa mirgi isaanii kan Oromootaa wajjin walqixxee eegama. Kanaafi waa tokkollee waan irraa sodaatan hin qaban warri Oromiyaa keessa jiraatanii biyya isaaniiti mirga guutuu qabu sodaa tokkollee hin barbaachisu. Kan Oromiyaatti naanna'anii jiraatanii akkuma beektu uummanni Oromoo nama jaallataa. Kanumaan duraayyuu yoo loleellee injifatellee hin guddifata. Uummanni Oromoo nagaa jaallata. Uummata isaatti naanna'anii jira wajjin warra nagaa isaa wajjin barbaadan warra mirga isaa kabajan hundumaa wajjin nagaan jiraata kan jedhutu natti dhaga'ama. Maaliif yoo ollaan kee nagaa hin qabu ta'ee nagaa qabaachuu hin dandeessu. Kanaa uummanni Oromoo akka gaariitti beeka. Lafa ollaan nagaa hin qabnetti nagaa waan hin jirree fi. Ollaa ofii wajjin nagaadhaan tasgabbiidhaan jiraata Oromiyaa walaboomeen jedhan gara kootiin akkasittanii hubatu. Tole egaa obbo Moosisaa Oosaa gaaffii keenya gara goolabuutti dhufaa jirra. Dhuma irratti Oromiyaa walaba taate kana dhugoomsuudhaaf saba Oromootiif ergaa akkamii qabdu? Dhuma irratti fedhiin uummata Oromoo inni baay'ee naashinaal intarest jennu kuni kan Itoophiyaa wajjin akka hin araaramne kan ilmaan nafxanyootaa wajjin jechuun danda'a akka hin araaramne uummanni Oromoo hubatee jira jedhee na bijadha gara kootiin. Haala akkasii keessatti immoo gargar bahuun waan hin hafnedha. Mootummaa Habashootaa wajjin immoo nagaan gargar baana yookaan qabsoo nagaa qofaan mirga ofii falmanna yookaan gonfanna jedhanii yaaduun abjuudha. Gaafatama ofiillee irraanfachuudha natti fakkaata. Oromoon qabsoo hidhannootti dhimma bahu uummata isaa hidhachiisu ilmaan isaa kan isaaf kufaa jiraniif kuffisaa jiranii gargaaruu mootummaa mataa isaa ijaarrachuuf qabsaa'u saalfachuu hin qabu. Oromoon akeeka kana jalatti ijaaramee ija jabaatee yoo falmate qofaa rakkoo isaa kanaa fi furmaata maayii argamsiisuu danda'a malee yoo yaadi isaa adda adda hiramee. Yoo tokkummaa hin qabu ta'ee yoo mirga isaa gaafachuuf saalfate rakkoon inni amma qabu kuni bara dheeraadhaaf isa duukaa tura. Bara dheeraaf rakkoo kana of duukaa tursee ijoollee isaa gabrummaa dhaabsisee darbu manna yeroo hamma tokkoof jabaatee ofirraa faccisee qabsaa'ee mirga isaa biyya walaba Oromiyaa uummata bilisa Oromoo yoo argamsiisee jireenya yeroo dheeraadhaaf nagaadhaan tasgabbiif. Jiraachuu danda'a jedheen yaada kanaan dhaammadha dhumarratti. Eeyyee obbo Moosisaa Oosaa ammas irra deebisee yeroo keessanii fi maqaa hordoftoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatiin baay'een isin galateeffadha. Egaan yeroo biraa amma walitti deebinutti nagaadhaan tura. Jaallatamoo fi kabajamoo hordoftoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa gaaffii obbo Moosisaa Oosaa waliin goone
asumarratti kan goolabnu ta'a mata duree wal fakkaatuun deebisnee amma wal arginutti nagaan ta'a. Egaa dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo hayyuu Oromoo obbo Moosisaa Oosaa fi waa'ila keenya Aadde Dammee Asaffaa irra deebi'uun maqaa keessaniin galatoonfachaa amma immoo suduudumaan gara hiriira mormii Oromoonni biyya Ameerikaa magaalaa Kolombos Ohaayoo keessa jiraatan hagayya 10 bara 2020 dheengaddaa geggeessaniittan isin dabarsaa ammas nu faana turaan affeerraa keenya. Naguma keeti har'a hirra nagaatu jira as Kolombos Ohaayootti ati immoo akka gaggeessaa komuniti Kolombos Ohaayootti maaliif har'a hirra nagaa kana waamtanii akkamaanii nu ibsuu dandeessaa dara komunitiin Oromo Kolombos. Ummanni keenya wanni asii bahee as jiru ummata amaaraa magaalaa kana jirantu hiriira baanaa justice for Ethiopia ja'aniiti propagandaan taanee ummata keenya irratti oofu jiranii sanii irra hiriira qopheessanii hiriira isaanii san taa'uu godhuudhaaf hiriira isaanii san dura dhaabbachuudhaaf nuti hiriira hattamaa qopheessine arraas argamne hiriira ni baane ja'anii dhufanii ummata isaanii akka achi keessaan baane dhorkine. Asirraa akka maalchiin koone isaan dhorkinee jirra kanuma gaafni keenyaa galatoonni dhaabbataa. Attamitti yaaddera idduma galgala nu waamtanii ammaaf ammatti kottaa jettanii olii gadi teekst nu gootanii namoonni baay'een hedduun asitti argamaniiru maaltu sitti dhaga'ame Oromoonni dafee dhaggeeffatee iddoo kanatti argamu isaatiif. Guddoo gammachuun guddoon na dhagama Oromoo yeroo ammaa kana walqabatee jabaatee wajji fe'ee qabsaa'uudhaa hundi isaanii qophiidha. Eda sa'aan kun lammiinaa itti booda hiriira yaamnee har'aa tira namni illee kun asitti argamuun Oromoon qabsaa'uu jira bakka hundaa jabaatanii itti fufaa jiru. Baay'ee gaarii afurii deemaa jiru gaa nu ga'ee Independence of Oromia jechaa jira afurii isaa kana fakkaata inaf siinaf slavery siinaf. Jaduun kolonaayizarsiin akka isaan ba'an jechaa jiru kun faan maaltu sitti dhaga'ama abashaa nafxanyaa kolonaayizarsiin akka ba'an jechaa jiru maaltu sitti dhaga'ama. Sirni nafxanyaadhaa nu gahee jechuma ummata keenyaaf gahee jechaan ummata keenyaa gahee hidhaan ummata keenyaa gahee miidhaan ummata keenya irra gahu nu gahee biyya sana keessatti ni falmannaa ni moonaa jechuma. Baay'ee gaarii seerri kun hin fonqolchamaa jastisii hundumaaf uumatu godhata seera mootummaa kana hin gaafannu isumatu Hacaaluu ajjeese isumatu saba keenya ajjeese isuma saba keenya hidhee kanaaf isaan hin gaafannu uumatu seera kana fonqolchaa kan jedhutti deemanatti fakkaata kunoo. Baay'ee gaarii galatoomii jirti. Maaliif asii baatan? Egaa dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo qophiin keenya kan har'aaf jenne asuma irratti qophaa'ee jira. Turtii nu faana qabaattaniif horaa bulaa isiniin jechaa hanga sagantaa keenya biroon walitti deebinutti nagaan turaa.